Wixina waa hundaa. Galma hayyuun jaaree wixina waa hundaa. Caayaa nama hundaa galma hayyuuf gootaa. Gaaddisa dhalootaa teessoo Oromootaa. Galma hayyuun jaaree waaldaya humbannaa ka beekaan miggaare. Arda mootii nafaa teessuma hangafaa. Eenyu sirraa fakaraa bu'een dhufaa. Barii manaa baheen farda gulufsiise. Raabsii tiyya qoodeen dhangaa seenaa ibse. Hidda sabboonummaa kunuunseetiin cimsaa. Hayyuu abbaa biyyaa dureewwan anniyyaa. Gaachana Oromiyaa galmi keetis kiyya. Halkan dhufna leeylii roobni roobe jirkaa. Seenaa boruu roobaa as keessattiin arkaa. Ee kuusa seenaati uuda seenaa aliilemoo. Gobee seenaa roobaa gaamoo. Hortee bareentoo Oromoo maadhee qaroomina qomoo. Deemsi kiyyan cinne karaa deemeen finne. Qubee waliin gahee waan hin jedhu finne. Rabbiin nu badhaase waan himameen dhumne. Dugugguruu lafee duuydaa hoggayyuu lammiif dhiiydaa. Waaldaya humbannaa bareentoo caayaa torban barkoo. Warraa isa dhaloota furtuu gaafa rakkoo. Caayaa gaafa bal'oo teessoo hin qabne jalloo. Caasaan keessaaf alaa kan baddaa gammoojjii. Joollee fi dardara hayyuun gadaammoojjii. Ol fuudhaa leellisaa halluu fajjii seenaa. Waldayni humbannaa qadagaa gufeena. Dhaloota misoomee sabboonummaan guute. Dabareen si geenyaan taligaa ta'e fuutee. Akeeka ganamaan atis karaa buute. Haaji Bushuraan jaaree caayaa saba bal'aa seena faana dhooynee kootu wajjin galla. Haaji Aadamannaa seenaan jala lootee caayaa rashii oogaa biyya hunda saare gaaddisni dhalootaa gaafa san daraare. Jirkaa dhiiga gootaa iyyee si dubbisee killa seenaa sabaa godhee si mul'isee humbannaa bareettoo caayaa kee lalisee. Sookkita bulchinsaa roobaa qumbii foohee daalool mayyuu taa'ee wajjin mala dhahee. Muummata liiboo kee hayyuun nu akeekaa amma taatii annaa mootii hundaaf beekaa. Leenca bushuraa xayyaar lolee diina cabsee barkallee abbaa jundaa bilisummaa labsee. Leenci sharuuf dheeree hudhaama kunuunsee Muusaa dooyyoo mixee haqaan dubbii fixee. Haaji Isaaq Aammee arjaa karra kennu Abdullaa Yusuf hayyuu qawween boonu. Faana seenaa kalee ni hima galminuu warra lubbuun jiru mee haa iyyaafannu akka dhaloonni boru daandii sirrii goru. Allallooraa misi hormi diina dhawe leenci ibsaa dagaa biifleen diina waade. Goonni Rashiid Abdoo battala baroode jaaldagalee sabaa kan mudhii zinnaaraa tuulaan seenaa warraa uudatti haddaare jaal Muusaa Alii gameessinuu lole. Jaalloo shee Rashii biifleen diina yaasee falmattoota haqaa goottan diina cabse. Hordofaatu dhaabe jirma nuu jabeesse katabee mayyuu facaase bakkayyuu milkeessaa miidhagaa seenaa dhiiseen fayyuu goota damee raasu akka odaa mayyuu. Seenaa seenaan tiisu kanaafin sii qoode warra osoo jiruu sabaaf lubbuu qoode warra dhiigaa lafee cabsee quuqamtoota hadoode leencota kaleessa baroode. Galmee seenaa laallaa foonee bannee fuulaa dinqa boraafannee daawwanna halaala. Teessoon goottan sanii dur meeyree lalisee caayaan birkii biiflee waaldayni nu laale. Biyya aabboon duule sabaaf lolee gale qalamaan barreessee seenaa fuudhee gale. Maadhee hayyuun bule ta gooytaan tiifamte saraaraa qabsaawaa ta ajjeerraa tolte irbuu sabboonummaa hunda yoom dagatte. Diriirfadhu aaddee shubbisimee heellee dardarri haa sirbu walgahee dhiichisee hokommiiwwan biifleen kalolee lolchiise. Waardiyoota biyyaa yaa torban anniyyaa xiqqaa fi guddaa keetiin jabeessi waan keeti akka dabbaal gaaraa mul'adhu fagootti waaldayni hubbannaa teessoo galma keenyaa xiqqaa guddaan sabaa hundi jala teenya. Osoon tarkaanfadhuun bakka hunda gahee arjummaa gootummaa fi hayyummaa kee gurraan dhagahee warra galmeen seenaa jabeessee ol kaahee har'aa fi borullee isintu nu faaye.